kee dheebodhe. Qur'aana sirratti buufameen amanee, hadiisa sirraa dhufeen karaan kiyya baname. Ammuun kaa dhungee kee dharra'e. Achii bira dabreetu maqaa keetiin mogga'e. Muhammad jedhanii na yaamu, sallallahu alayhi wasallam. An dhaloota waggaa 1400 boodaati. Argaan anatti dhagahuudhaan dhufa keessanitti aman. Yaa ergamaa Rabbii, addunyaan akka kaleessaa hin jirtu. Haqni dabee, dabni late, abdiin sokke. Adliin dachee nagaa itti dhaammattee godaanee jira fakkaata. Erga ati deemtee minbara kee tiksanii, ejjennoo kee cimsanii bakka bu'oonni kee nu dhaqqabaniiru. Anis warri godaansi duraa irratti taasifame. Bilaal ibn hortee mu'azzinticha keessanii Bilaal ibn Rabahaati. Kichuu guddistuu teessan Ummu Aymaniiti. Lafa Najjaashii irraa xalayaa isinii barreessa. Xalayaa kana wanti barreesseef addunyaan dhufa keessaniin dukkana keessaa baatetu seenaa keessan dukkaneessuuf yaale. Orma isin oolmaa ooltaniiftu ololaan samii kore. Orma isin oolmaa ooltaniiftu ololaan samii kore. Qajeelcha Abaa Lahbii warra tarkaanfachiisutu dhalate. Maqaa an jaalala abbaa jedhameef tuqan. Yaa Rasuula koo, ni boo'e, ni lallabe. Wa Islaamaa, waa Islaamaa jedhe. Addunyaan dhufa keetiin aduu qajeelluma argatte. Kan si abaartuun dhaga'e onneen kiyya cabe. Yaa Rasuulallah. Fir'aunonni dachee marsaniiru. Garuu Muusaan isaaniif deebii deebisu dhabameera. Aliyii fi Khaalid marraa lamuu hin dhalanne. Yaa Rasuula Rabbii, hedduu isin yaadee jira. Rabbiin dachiif samii uume, akkasumas kan wantoota isaa keessa argaman hunda uume, nagaaf rahmanni isaa isinirra haa jiraatu. Fidaaka abii wa ummii yaa habiib Allah. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu Akbar! فداك أبي وأمي يا رسول الله، فداك أبي وأمي يا حبيب الله، صلوا على النبي.